Ya, 31st wa mizan ni it's faiz inshallah. Jaallan kabajamoo, maayikii fatii yoo fudhachuu fedhe maayikii kennaa fi wanna montaraa isaa qaba. Namoota seenuu qabuu fi nama waa dubbachuu fedhu jiraate nagii fi jaallatanii fi namni as jalatti sagantaan gaashee kutii du'aayii gootee kilaasii jira, kilaasii seenanii inshallah marsaa duraa jalqabnee jirraa. Sagantaa buusii ustaaza keenya Ustaaz Jawhar Abdurrahman du'aayii Ustaaz Jawhar irra jirra. Harka diriirsaa lafarratti illee akka bareedatti deemaa jirti inshallah. Baanee warri TikTokaatiin gama keessan maa jechuudhaaf ol baane. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna. Nun dhibinii nurraa qabi waan nu dhiba. Khaaliqa samii torbanii fi kan dachiidha. Uumaa bareechee laalimee badii'ummaadha. Akka waan namaa hanqina gartuu qophaadha. Asnaa sirreessaa hin jettu duraan guutuudha. Asni sirreessaa hin jettu duraan guutuudha. Laalimee samii irraa himee hanquudha. Ijji tee xiqqoon gad deebiti qaanfachaadha. Tanaaf gabbarraha isaaf goona ibaadaadha. Ifiif gabbarrehe gamana yaa khalqiidha. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna. Nun hin dhibinii nurraa qabi waan nu dhibaa. Harka diriirsii komentii jalatti barreessi, achi jalatti yoon fi maalamni asii 20 30 ol ta'e seentaniiti haasoftanii yaada kennattanii inshallah waan sanii gadi komentii jala naa barreessi. Sheekotiin gama duubaatiin ni jirti inshallah, du'aayii isiniif godhan, killeen du'aayii isinii goona. Nama arraan tana sagantaa kana bira dhaabbatee Rabbiin bira haa dhaabbatu. Nama arraan tana ustaaza kana bira dhaabbate, Ustaaz Jawaar mataa baqeessinaa jaan kun nama qalamtee fayyisee jechuudha hiikkaan isii. Kanaaf duuba dubbii jabduutu harkaan qabaa, akka jabatti qabannee Ustaaz Jawaar treatmentii wal'aansa waggaa takkaa oliiti. Maal jettan mee irra deebi'aa? So different type of ease will give different types of results. Can you see? So this is basically how to manually create your own effects with or animation. Okay. You can use keyframes to do anything. You can also use it to Go ahead. different expressions and all that. Yeah. Amman Subscribe sticker. Yeah, this is the subscribe sticker. Ammoo And I want it to isaan wajjin complicate godhaa jechuudha. Nan dhaga'a. Yes, I want it to start from here. First, I'm going to add people here, and then Akkasii jala komentii isinumaatu ilaalaadha. Miseensa hanga takka qoonneeti bakka qubsumaa dhaqanii. Islaamummaa badhaachuu badhaasa Rabbii guddaa, lubbuun keenya keenyaaf maaliif hin taane fida, haa lafaa ol qabna. Lubbuun tootanii qaboo islaamummaa qabeenya, jiruu duniyaa gubbaa isii eeguuf tetteenya, isii boodaan eeggataa bu'aan jiruuf jireenya, tuttuqaa amantiidha hin qeeballu keenya, hamadiidhaa fokkotu asaasee dhageenya. Islaamummaa badhaachuu badhaasa Rabbii guddaa, lubbuun keenya keenyaaf maaliif hin taane fida, haa lafaa ol qabna. Jaallan, isin eegaadhaa jirra hanga sana hayyamni jira. Jara kana silkii isaan dalagaa. Eenyu kan biraa? Okay. Fatii hikmaa hunda keessan yaada qabdanis kan irraa barakallahu fiikum. Yaa Hamzaa jirtanii ni jira, Hamzaa yaada kan irraa insha Allah hangasuu warra nurraa fagaatee as deebisna. Gareen takka nu biraa kuttee gareen takka ishee. Abdullah. Kota. And I'm going to show you here very step by step on what to do. So if you are creating your own project, follow in these steps. Once you download and install the app, basically the very first Okay. Hikmah. But you can do photo and collages as well. So let's go ahead and start the video right here. And then it's going to show you if you have any graphs, but if it's brand new to you, you don't have any. So you need to press new right on top. Now here, we need to import videos that we want to use in our edit. So you may again have some if you've used it before, but I'm going to bring some new ones. I'm going to press the plus sign, and in my iPhone, I do have to give it access. So I'm going to open up the settings and Namummaan bira jiru waan tokko fi namni bira jiru. and edit selected. Here are the video clips that I give permission to. I'm going to go ahead and select these. Basically, you need to select because this is going to show you everything you've ever imported into InShot. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر.